Obbolaa tokkichummaa Rabbiitiif wal jaallatu, ammallee ruhiin kiyyaa fidaa keessana taatu. Rabbiin sinaa. Yaa Allah, umrii naaf dheeressi, rizqii isaaniillee yaa Rabbi naaf kenniif, rizqii isaaniillee yaa Rabbi naaf kenniif. Asirraan tarkaanfa gara dhimma dhufee eeguma geeffadhee, muhaajira kiyyaa galatoomaa jedhee itti madhaanfadhee, barattoota hadhaa maqaallee waamadhe, barattoota hadhaa maqaallee waamadhe. Leenca guyyaa hadhaa markaza booressee, warra maqaa gaarii godhee nuuf galmeessee, galatoomaa jedhaan barattoota keennas, galatoomaa jedhaan barattoota keennas. Leencota urgeessee markaz muhaajirii, shittoo miskii caalaa akkatti urgaayaa jaratu mi'eessee, mi'aa akka birii. Yaa Rabbi yaa Allah, umriillee naaf hiriif, yaa Rabbi yaa Allah, umriillee naaf hiriif. Maqaa jaraa dhahee asirra ollaalii, qalamaaf daftaraa hundaa lafa kaahii, jiruu biyya armaa hunda danda'anii qalbitti hin genne bara bakka kanaa. Takbiirtaan meetiree ustaaza hadaraa, takbiirtaan meetiree ustaaza hadaraa. Markaz muhaajiriin jirra bakka maraa markaz. Allahu akbar, kun asitti garsiisee gaafa hiiki dura. Leenconni guyyaa hadhaa akkanaan oomishee, ustaaza qaqqabee haalumaan guddisee, warri sumayyootaa cinqaa madaamiillee hunduma dandeessee, waa jalaa gallaafee, cinqaan biyya ambaa fuuraa xuruurrataa galma kana geesse, fuuraa xuruurrataa galma kana geesse. Warroonni shabaabaa, warroonni dhiiraallee baay'ee madararan, dararaa jireenyaa, aduu biyya ormaa, yaa Rabbi hammeenyaa hunda dabarsanii shabakaan dararaa galma abdii hin kutanne galma gahan kinoo obbolaa ilaala, abdii hin kutanne galma gahan kinoo obbolaa ilaala. Meeqa kamtu hafee karatti, meeqa kamtu hafee karatti irraanfatee, liiftii keessaa qabee gara irraa baqatee, kaayyoo manaa bahee hundumaa dagatee. Fakkeenya godhadhaa ijoollee shananii, maqaa isiniif dhayaa barreessaa dhugaanii, maqaa isiniif dhahaa barreessaa dhugaanii. Doktor Faamii jedhanii amiira markazaa, amala qabeessa koo gaarii. Akbar, Allahu akbar, takbirtanii walitti hin goote achiin gute haaya. Ayyee, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. في مركز أبي بن كعب ejjitiin hin beengaa ol baatee gubbaa jirta, hiiki dura. Hayyee, maashaallah, tabarakallah, obboleettii teenya intala haadha fakkaattu, Rabbiin sirraa haa jaallatu. Hojiiwwan markaz muhaajir. Ustaazi, maayikii qabaafi. Abbo, jirta, abbo, jirta. Anuu sin garee wallahi sobaa jira malee nagaa miti. Yoo isitti haasa'u jirti iyyee. Haaya. La hawla wala quwwata illa billah. Haaya, dhuftee bakka hin gaddo iyyee, bakka hin gaddo iyyee. Hayyee ustaaza, dhiifama shabakamuu. Hayyee. Leencota guyyaa hadhaa markaza waamsisee, sadarkaa maqaallee ol fuudhee urgeessee, warra shittoo afuufatee dhufe jibbisiisee, warra karaa biraa hunda irbisiisee, a'uudhu billaahi irraa maganfannee, leencota koo qaalii umrii naaf dheeradhaa, jannatallee waliin shananiin argadhaa, bakka geettan kana barataallee geessaa, ganamaaf galgala sirrin nu jabeessaa, irkoo nu uuf ta'aa, dagalee dhaabadhaa, ustaaza keessanillee qarqaaraa hubadhaa, isinuun beeytanii isin himuufi mitii, baay'ema isin jaaladha dhugamaan aniti, baay'ema isin jaaladha dhugamaan hundini. Yaa Rabbi yaa Allah, addaan nam, yaa Rabbi yaa Allah, addaan nun baasinii, ganamaaf galgala nuu tolchi, yaa ganamaaf galgala tolchiif, jiruu jaraa waliin kattamanii Qur'aana aalamaa. Yaa Qur'aana Rabbii, yaa Qur'aana Rabbii ifaa qalbii kennaa, yaa Qur'aana Rabbii ifaa qalbii kennaa, daandii dhugaa irraa, daandii dhugaa qabnaan isumaan milkoofnaa, namni Qur'aana qabate hin kasaaru homaa. Yaa Rabbi milkeessi ijoollee shanan walumaa, yaa Rabbi milkeessi ijoollee shanan. Walaloo tiyyallee asirra gabaabsaa, dhiifama naa godhaa dogongora as keessaa, dhiifama naa godhaa dogongora as keessaa, dhiifama naa godhaa dogongora. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gaa yaa maasha Allah, tabarakallah, intalti haadha fakkaattu gaa akki ajabatti gaa, insha Allahu taala eebbifamtoota guyyaa irratti illee maqaa isaanii waamuudhaan akka ajabatti kan shaashan baanoo gootee. Buna ajaa'ibaa, buna gartee dhama qabu kan qabu nu dhaamte. Rabbi sirra haa jaalatu, bakkaan Rabbi si haa gahu. Asumaan jechaa egaa urjiiwwan markazii muhaajir bilaalota qofa osoo hin taane, inshallah sumayyoonni illeen jiru jechuun agarsiisuu isaaniiti. Barakallahu fiikum isiniin jenneerra. Allahu akbar, Allahu akbar, gaa bakki itti argamnu. بإرساله إلينا أكرم خلقه عليه وأفضلهم لديه، حبيبه وخليله وعبده ورسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، فمحى به عبادة الأوثان، وأكرمه صلى الله عليه وسلم بالقرآن المعجزة المستمرة على تعاقب الأزمان. قال الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Jaalalloota, kabajamtoota ustaazota markaza Muhaajir keessatti walitti nuu qabamtaniitiin jettan, akkasuma kabajamtoota barattoota markazoota adda addaa irraa yaamsa qur'aanaa awwaattanii khatmii qur'aanaa nuu dhaggeeffachuuf asitti wal geettaniitiin jettan, akkuma san miseensa markaza Muhaajir ustaazarraa jalqabee, ustaazaan hangafee hanga lakkoofsa xumuraatitti warroonni guyyaa har'aa as keessatti nama affeertaniitiniini as keessa jirtan hundummaan keessaniiyyuu nageenyi Rabbii isinirratti haa jiraatu. Walumaa galatti gammachuun ta nama hundaati. Gammachuun qur'aanaa ta abbaa buusee qofa osoo hin tahin, caammatan ta nama hundaati, khaasatti ta isaaniiti. Baga gammaddan, baga gammannee jechuun barbaada. Baga Rabbiin isin gammachiise, baga isin gammaduudhaan, isin mirqaanuudhaan nullee mirqaansiseetiniin jedhe. Mirqaansi gammachuun amma nuti arganneetiniin jenne qur'aana kalaama Rabbii bareedaa, akka bareedatti, haala bareedaadhaan, haala gurra namaatitti toluun, qalbii namaatitti mi'aahuun banamee nu xumurameetiniin jedhe. Falillaahi alhamdu washukru. Wanni barbaachisu ka warri as keessa jiru kuni tokkoffaa muallima qur'aanaatii fi muta'allima irraa wanni barbaachisu an ya'tarifa bifadli muallimihi alayh. Tola muallimni itti oole beekuun barbaachisaadha. Tola barsiisaan itti oole beekuun barbaachisaadha barataan. وأن يقر بأن العلم الذي أراده إنما كان من جهة معلمه. Ilmiin har'a inni fudhateetiniin jedhe, barnoonni inni har'a fudhateetiniin jedhe, qur'aanni inni har'a barateetiniin jedhe jihaa barsiisaa isaatiin isa gahe jechuu aqarraree sabachiisee beekuun barbaachisaadha. فمن حقه عليه، حق إسر جرر ما إني أن يدعو له، كما جاء عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتى إليكم معروفا، وفي رواية: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا فادعوا له حتى يعلم أن قد كافأتموه. Akkan nama toltuu takka isinit dalageetiniin jedhe, waan kheyrii takka, tola tokko isini ooleetiniin jedhe, galata isaa deebi'a. Yoo galata waan isaa deebitan.